الشمع الشمع ده هو توت خينيا في خبجة من توت جالة مو خينيا الراس كوبي خينيا كوبانيز ندوني أكو بعلم وليس هنين برنوني أرقى بني فندامنتال صوف أكاونتينج تفور راخان كوباني رفني لها كما تدورين كينيا جوتي inventory خان under perpetually كوباني رفني خان اندورا under periodic سيستمي دليني توري arramo inventory under perpetual system kana qaban nerfni firstly under FIFO methods kan lalta FIFO methods yojennu akuma kana duro jennetti jalqabo wanta bitami jalqabo gurguru first in first out wanta jalqabo dufe jalqabo mabasu kajo kan ratti kan lalta haye mi arga example simplest te يسنيف كابني رفني جرا اكزامبل نكون غسلامه يسنيف ني رفني لمان كيسا كيسنيف غلوف خن لالتانتا يسا جلقبا خنامي حي غلو ترانزاكشن ني اي بي سي كامباني نوجيتي خاصت ارغينو خنا جانواري 1 اب تو جانواري 30 وانتوني نوجيتي يسا خنا جانواري 1 رتي انفنتر غود بيجنينج انفنتري دا غود وانت جلقبي تيني وانت عمت دبري عسرتي عاريومسي اتين جلقبي يونيتي وانت يونيتي خود شنتو هاغي سا خود شنتو قرشي خودن قودن غورغوريچو خودن قودن بايسو خود شنيتا هايچو بايزني يرو بيافيدنو تي بسارغنا ناقص مو جانواري جفارتي سيلز بوله اني غورغوريچو لا unity sa 5 gurgurechu odashanan kanara akusma purchase january 10 and january 20 sales january 25 purchase godatu medeme aga january 30 purchase gode isatu muratti unity kodashan birri kodafrafurin kan bitheje chula isa kana yo akanatilale example ot isa kanan kan de garamlu taye chula Okay, in January 1 inventory, beginning inventory, 15 units at bir 10. Yero khan ilalatum, gavate asit ergino khan awajin. Qawna awal kaysat ilalula. January, gavate khan ilalkan sirrifanne, under perpetual khate ila. FIFO under perpetual ila. Under prediki namon ilalur baddan. Video khaynya khan ammadura dabarsin ejira, asan kaysa debitan ilaludan deesu. Under periodic perpetual generate January 10 inventory in Kenya production jenne inventory production binne qarshi qudan qudani yero binnu yero litti bayjinu qarshi kumto kofi dibeto kof shantamta qarshi dibeto kof shantamata hajechuda akkasuma January jaffati dabar January jaffa sales goni jechuda ni gurgure January jaffa gurgure generate sales one gunner inni gabate cost of merchandising sold it de machu khawan gurguref sale kelet katawna achula quantity sa shani jenne qamshi qarshi unity qorashan qorashan inbin de khanarra qarshi kun gunne tu anta gurgure mante shan bayisu kunni jennan shan tamata hayichul okay bakatanaratti qodan wanti berresinef beginning inventory in Kenya qodashan ture qodashan kanarra bakkas tergino hanatti shangurgurre yira yechu shanwan gurgurref qodantu mufafachu qodashanarra kanaf asitti berresine yechu sales in Kenya wana kanatef sirritti qodannu fafe yechu haye January 10 ritti qandawrutaw purchase duwele unity qodan qarshi qodalama laman berresi yechu da okay asirattis gabate purchase yelti berresinachu de january 10 qarshi qodan qulanitti birri wantota haga qodan tahan hagisani qarshi qodalama qodalama ti gurgure qarshi dibafti dema santima 0 taajechu da okay isa khana kamgona bakatan ratti isa asirratti qodan nufafe inventory khanya qodashan oso qamnu shan gurgurreera kanaf qolanafi qolanan kanasmati paste gogona yechu copy gonet masitti paste gogon akasuma khunis purchase duante asmarati irratti paste gogona yechu
kan amma januari teen irratti argina kana jechuudha. Okay. Erga kana goone januari 20 irratti sales goone 8 gurgurre jechuudha bakka tana irratti. Sales yeroo goonu cost of merchandising sold gabatee kana jalatti barreessina jechuudha. 8 barreessina. 8 wanni asirratti barreessine firstiin first out laaluu qabna asirratti. Asirratti bakka tanatti yoo ilaaltan taate inventarii keenya kana jalatti 12 jira jechuudha. Kan gurguramu kan dura inventarii 10 kan qarshii 10 bitamee fi inventarii 10 kan qarshii 12 bitameetu jira. Kanaaf ka 8 kan akkam godhu qabna ka jalqaba firstiidha. Ka jalqaba bitame jalqaba baasuu qabna waan ta'eef qarshii 10 wanta hangisaa 10 kan qarshii 10 bitame kana irraa hir'isna jechuudha. Firii 8 waan gurgurameef. Kanaaf asitti maaltu nu hafa? Isa 10 baay'isuu 10 dhibbanuuf ta'ee dhufe kana first goonee 2 hatamna. Maaliif 8 jirraa gurgurree jira jechuudha. 10 kanarraa 8 wanta gurgurreef 2 nuuf hafee jechuudha. Kanaaf achumaan kanaas best gaggoonaa jechuudha. 10 parcheesii kan 2ffaa kana jechuudha. Kan birrii 12 barreessine best gaggoonaa garuu 2 nuuf hafees akkasumatti best goonee tartiibuma isaaniitiin keenyaafi jechuudha. Okay. January 25 irratti purchased gore qarshii 20 fi January 25 kana irratti purchased waan godheef qarshii unit hanga 8 tokko birrii 12 fi santima 50 barreesse jechuudha. Kanaaf yeroo kana walitti baay'ifnu qarshii 100 nuuf dhufa jechuudha asirratti yoo kana gartan ta'e purchase kana jalatti. Kanaas akkasuma jalarratti gabbarreeffanna jechuudha. Maaliif purchased wanta bitamee dhufe jechuudha. Hin gurguramne waan ta'eef gurguruudhaaf finne waan kana. Inventariin nuti haqi qabnu kun akkanumatti nuuf idaamaa deema. 2 kan jalqabaa nuuf hafe, 10 kan itti aanee nuuf dhufe, akkasuma 8 kan 12 saantima 50 nuuf dhufe jechuudha. Tartiiba isaanii kana inventarii kana jalatti paste gaggoonaa jechuudha. Okay. January 27 kana yoo kan laallu ta'e January 27 irratti yuunitii haga isaa 10 ta'e gurgurree jechuudha. Yuunitii haga isaa 10 ta'e kana yoo gurgurru ta'u akkamitti akka barreessuun asirratti ilaalu qabna jechuudha. Yuunitii haga isaa 10 ta'e tokko barreessine waan ta'eef asirratti cost of merchandising sold jalatti yoo ilaaltan taate 10 barreessine waan ta'eef 2 asirratti gurguruu keenya asirratti barreessine. Maaliif? Firstiin firstaatu wanta jalqaba binneetu jalqaba gurguramu qaba waan ta'eef ka 10 kanatti hin dabarru. Waan 10 gurgurreef ka 10 keessa barbaaduu hin qabnu. Jalqaba ka 2 gurguramu qaba. 2 baay'isuu 10 kan jiru barreeffanna. Akkasuma 10 kanarraas maaliif 2 waan gurguree jirru 8 nuuf hafa 10 ta'uudhaaf 10 kanarraa 8 fudhanna jechuudha. 10 kanarraa 8 fudhanna ka baay'isuu 12. Baay'isuu 12tiin gurgurree asirratti barreessanna jechuudha. Kanaaf wanti nuuf hafu 10 kanarraas 2 nuuf hafe akkasuma 8 jalarra jiru peest gaggoon jechuun tuqamne waan ta'eef. Okay. The last January 13 purchased 15 units at bir 14. Jalqaba January 30ffaatti kan bitannee taa'ammaas qalbirri 15 hin binne. Isa kanaas asirratti barreessinu ta'u. Birrii 15 hagasaa wanti hagisaa 15 ta'u birrii 14 binne 210 nuuf dhufa. Inni kun yeroo ilaallu asuma jalatti ammaas wanta binne waan ta'eef as jalarratti 2 barreessina 8 barreessina akkasuma 5 barreessine jechuudha. Bakka kanarratti yoo ilaaltan taate Januwaarii sartii kanarratti. Bakka kanarratti 5G barreessini soorii 15 ta'uu qaba sitti. Bakka inventarii siistamii kana jalarratti 15 baay'isuu 14 210 asuma jalatti peest goona wanta binne waan ta'eef ganaa waan hin gurgurreef gurguruudhaaf as jalatti barreeffannaa inventarii keenya jalatti. Okay. Kanaaf daawwattoota keenya haala kanaan FIFO'n under perpetual siistamiin barreeffamaa jechuudha. Isa kana yoo ilaallu haala ittiin totaaliin keenya dhufe. Asirratti haa ilaallume the cost of merchandise sold ending inventory under perpetually FIFO methods are bir 246 and bir 334 respectively. Inni kun
merchandising kenya kana diploma fi afurtam yidu fi khun afurtam ja cost of goods sold taw isala lachu isa khane khadi ibn ilalu taw bakatana ratti cost of merchandising sold in total insa diploma afurtam ja lu fachu isa khane yo khawl tidan yechu la khana cost of merchandising sold yo khanu gafatu isa khana berresna diploma afurtam ja berresna yechu la akasuma dibasadi fi sodomi fi afur under ending inventories of these monzes are 334 birrs khana berresna yechu isa khana laman kana walit idana yechu la سادين السيلت خان جانواري سارتي خان وما خان قوفة بره ولدت إدانيتي تي بسان وفتاعيشو دي دمي أفر إدو ديبا إدو ديبا نوافقراني ديبا سديف سد دمي أفر نوفتاعيشو دا على خانان خان دي بسا أرغن نتاعيشو دا إني خان cost of goods available for sales يا cost of goods available for selling كينيا كميت تلوفايو جتن cost of goods sold plus cost of ending inventory yowlit idanu cost of goods available for sales di pejani sadde tamanu dfaachu risal laman kana wolit idanechu totally cost of merchandising sold fi totally inventory system yana wolit yo idane arganna jechu akasuma in khan units of hands wantin warkatta fi khan ingurguram nechu meshalen kenya didemshantu nurat ya fi yechu da asirat khono yo khalal tantati asirat khono inventory khanyirati quantity nut ya fi didemshantu warkatta ya fi khan ingurguram injechu isa khanas gurgurudaf ja muab mozit anrati khan gurgurute gurgurachu da inne khun didemshantu nur harkatta ya fi khan gurgurudafis akasuma januari osontein februari retatu wog bati du furati kan ojote tumuru tahajul hala kanan fifo khenya khadele gnu tahajul ayem yamas simple example ya fudon khabirati hala la marin sinif de selfe inni simple imbrats isa khana as the following item x and the unit and the cost january 1 up to january 30 te yahunis hala khanan khan inventory kenya gifame jas transaction kenya inventory kenya khanjil qaba didem wontot algisa didem tan birri dollari didman bitne akasme january 4 retis ni gurgure algisa khu dafur khatu akasme january 10 ret purchase gune 22 ret sale gune 28 ret sale gune akasme endings of this month 30 are purchased are 20 units and dollar 22 ratti khan bitni nurre chuda isa khanas mi hala tebili dan khan ila lwato in khunis khunati alaysa amma abertan khan ratti khatou ta jal qabr ratti inventory beginning inventory hojene ante beginning inventory kenya inventory jal ratti didemiti berresna didem bayisu didemiti mali quantity kenya wagi sa didem akasmu gati sa dollari didem waligele dibba furdu fayechula akasmu january 4 our sales ni gurgure inni qudafur hagi sa qudafur to gurgure didem didemin dibba mafsadde tamata yechula ab hagi sa ba qudafur qudafur to inni khun yero berresuno inventory kenya jahatunu fa sababin sa ko jenne didem rawan qudafur gurgure firi jahatunu fafaychu firi janis didem didemin gurgurante dibaf didemitti walittinu fqawmaachu achu makhayenechu hangagu guramutti okay january 10 january 10 are purchased 18 quantity and unit cost are 21 quantity hagisa khulase dite tokko qarshi didemi fi takatakan gurgure bitnechu la bitne dibesdif torbata mi saddenu fdofaychu isa khana kuma khana drojenne جان اسرت نوفافي كوبي غوني بيست غوني غما جانواري تينيت كما جانواري تينيت بيست غوني اكسمو اسا خناس كوبي غوني اسكينيا يچو بارچيست خغوني خان ماليف ان غورغورو نانتف بيتاميتي نغداف اسفيدني يچو اسر خاين اوكي جانواري 22 رتيو خان دبرتو ات جانواري 22 سيلز اني جانواري 22 غورغوري اني غورغوري فيري سديت غورغوري يچو
saddeetan kana akkamitti akka barreessine asirratti yoo kallaaltan taate asirratti first in first out akkuma jennee wantuma jalqaba bitameetu jalqaba gurgura waan ta'eef 18 gadi hin buunu jechuudha. Kanaaf jahanuma kanarraa 8 irraa hir'isuudhaaf jahan kana qofa waan ta'eef jahan asirratti barreessina. Jahan birrii 20-20 bitamne kana 20 ta'a jechuudha. Inni kun ajandaan jahaa cufamee jechuudha. Akkasuma 18 dabarraa jechuudha. Maaliif 8 hanga guutnu hin ta'u? Maaliif jaha qofa gurgurreenne hin mazaggabnu jechuudha yookaan hin barreessinu? Inni itti aanu akkasuma Januwaari 2022 kanarratti lama itti ta'uu qabna. Waliigala 8 dhufuu qaba waan ta'eef. Jahan asii xumurame waan ta'eef gama gadiitti dabarraa jechuudha. Faristiitti. Faristii gurgurame waan finneef faristuma amma itti hafe kanarrattis gabbuunaa jechuudha. 18 asitti qabnu kanarraa lama hir'ifannaa jechuudha. Lamaan asitti barreessina birrii 20 takka takkaan kan dhufe. Ka 20 fixne waan ta'eef ka 20 takka firii 18 kanarraa lama fudhanna. Deebisaan isaa 42 dhufa jechuudha. Qarshii 42 waliigala isaatiin nuuf dhufa jechuudha. Wanni inventarii irratti nuuf hafu 18 irraa lama waan hir'isneef 16 nuuf hafa jechuudha. 16 yuunitii isaa ka 20 takka waliigala isaa 336 nuuf dhufa jechuudha. Kanaas akkasumatti kaayyina wanta hin gurguranne waan ta'eef agarsiisu. Wanti gurguramne firii 8 asirratti fixanne jechuudha. Okay, in January 28 sales at 6 units are ammas January 28 firii 6 gurgurame jedha. Ammas firii 6 kana gurgurame waan ta'eef inventarii 16 kanarraa firii 6 hir'isuu qabna jechuudha. Firii 6 yeroo hir'isnu 6 baay'isuu 20 takka goona. Maaliif firii 20 takkaan firii 6 binne 126 nuuf dhufa jechuudha. Hagi nuufaaf ammaas kan hin gurguramin nagada yookaan dukkaana yookaan kaampaanii keenya keessatti firii 10 nuufaaf 6 waan irraa hir'isneef 20 takkaan yeroo baay'isnu isa kanaas 210 nuuf dhufa jechuudha. Deebisaan isaa isa kanaatis akkas nuuf dhufa jechuudha kan Januwaarii 28. Okay, January 30 as purchase are unit 20 in cost of $22. Inni kun Januwaarii dhumaa kanarratti yuunitii hagi isaa 20 ta'u tokko wanta tokko firii 20 hatee tokko jechuudha. Qarshii 22 yoo binne 44 dhufa. 20 baay'isu 22 jechuudha. Isa kanas akkanatti nuuf dhufa jechuudha. Inni kun eegaa kanatti nuuf dhufe isa asirratti nuuf hafe. Inventarii keenya irratti akkuma jalqaba parcheesi goonee dhufe kanatti parcheesi irra yeroo dhufnu isaa inventarii kana dirqama koppii goonee peest gurguruu qabna gama Januwaarii sartiitti. Ka 20 takkaan bitame kana firii kurnan kana 210 kan dhufe gabbuufna peest gurguruu. Akkasuma isa kanas Januwaarii sartii irraa kan parcheesi goonee koppii goonee gama inventariitti dabarfanna jechuudha. Hayyeegaa inni kunis haala kanaan kan tiraanzaakshiniin isaa xumuramudha. Garuu cost of merchandising sold isaa yeroo kan ilaallu taane ida'amaa total cost kanaatu 568 nuuf dhufa jechuun haala kanaan deebisaan kan of argamu ta'a. Akkasuma ending inventariin keenya kan waliigala isaa 650 nuuf dhufa jechuudha. Sababiin isaa Januwaarii 30 qofa walitti ida'u qabdan total cost of inventory yoo kan laallu ta'e 210 ida'uu 440-650 nuuf dhufa jechuudha. Hayyee inventariin nuti hin gurgurre haanu harkatti hafee asitti ammaas 10-20 nu harkatti hafe. Waliigala isaa firii 30 nu harkatti hafee jechuudha wanti nuti hin gurgurin tokko jechuudha. Kan fuulduraaf gurguruudhaaf taa'amu jechuudha. Wanni kun tiraanzaakshiin hanga Januwaarii sartii waan ta'eef haala kanaan kan ibsamu ta'a jechuudha. Hayyee daawwattoota keenyaarraaf asirratti kan nuuf ga'u ta'a yeroon waan dheeraatuuf under perpetual inventory from first in first out method kan ilaalle haala kanaan xumurre kan biraa haga walitti finnee kabiraa metodiilee hafen irratti hojjennutti asirratti yoo dhaabbanne gaarii natti fakkaata. Kabajamtoota daawwattoota keenya chaanaalii keenyaaf akkasuma yuutuuba keenyaaf akkasuma peejiilee telegiraama keenyaa seenuudhaan wantoota adda addaa hordofuu dandeessu. Namoonni akkasuma nu gargaaraa jirtan isin argaa jirra. Galatoomaa jabaadha isiniin jenna. Wanti chaanaaliin kun chaanaalii uummata keenyaaf beedha. Uummata keenya guddisuu qofaaf kan as baanee fi wanti nuti as baaneef uummata keenya irratti haala kanaan diivilop ta'ee hin argamne wanti kana
nutis haala kanaan jabaanne gama hundaanuu guddisuudhaaf tattaaffii godhuu qabna jedheeti. Kanaaf isinis subscribe godhuudhaan akkasuma chaanaalii keenya irratti komentii yoo qabaattan komentii kennachuudhaan wanta dandeenyu isiniif hojjechaa, wanta hin dandeenye immoo falatti barbaadachaa kan deemnu ta'a. Jabaadhaa, qoodhaa isiniin jechuu barbaadna.